Maal akka gaazexaa firooyee maal akka lakkaa'u taagaa. Laala asiin dubbii kana waan biraatiin miti. Faajaalee kun laala asiin irra guddaa laala asiin. Lakkii hootu. Yaa bara obboleettiin ta'e obboleettii yaa bara waan biraatiin isiin lolu bara maal taate? Okkee itti namni safaaquu obboleettii ammaan tanaati. Yookaan irra dhiisi kalaas. Maal taate sir? Maali kun amma irra fistu dina kana akkanatti teessee taate maal taate? Haasaa jira. Ati eenyu si yaamee miti si yaamee miti Rabbi walaa Ayyee maal ol ture. Ayyee obsee. Ayyee akkami nagaa fayyaa fayyaan qaba walaa. Nagaa walaa. Fayyaa qabdatu bira. Amma karaan jiraa? Ayyee kootu kaa guyyaa 2 3 illee dhufuu danda'amu koraasii jira. Ayyee ayyee. Ayyee kootu basiin eega. Lammaffaatti immoo biyyoon jaalate taanaan. Eenyu? Seenaa? Geelee har'a kan ta'e faata ta'aa jirta. Akkam yoo nagaa si tola fakkaata boo maashaallah akkam yoo nagaa fayyaadha. Ayyee sitti asitti dhufamaa jire jedhee. Ayyee faatii ana jibar ilma natti tole. Akkam yoo nagaan qaballa nunum jiraamti. Geeree sii taate immoo xiyyaa waaqa jennee miti kun akkanatti waan hundaa isin bitee firaa raayessu jirta akkam immoo. Anis numaa jiru wallahi maashaallah sii taate jirti yaa mijiyyoo. Akkatti bule abbaatu beekaa jetti. Dhugaadha. Wallaahi kana gaadii amma dura haala isaatis waan beeku. Kunnoo gisee gadi isaa nama gammachiise gisee gadis birraa akkuma fedhe jaa. Ati gaa'umaa ati waan jettu ganuma wal faamnaan jaa wallaahi. Ay geelee kabar ganda kana guutuu haasawaati mucaan maashaallah waa hunda bitaaf isaa walba jaalatanii haasawa jiranii akkamitti akka akkasaatin. Yaa sanjaaniidhaa miti sanati jaalma namaa dhageessee na dhufte malee anumaa beeku. Yaa faayisaa faaqiyaa teenya wallaahi abbaan mana keetii hedduu gaarii jalqaanus siif ilaala jeetin dhufe. Wayyaa addee xiyya kunoo telefoona bareedaa kana hunda sii bitee mee obboleetiti. Ayyoo joora kana hunda sii bitee obboleetiti joora bareedaa kana faa'ee. Yaa obboleetiti sitti tolee waatin. Hay biyya biyya shunkurtii buqqisuu turte gaa amma eegas dhufte kana eegalte. Hay kana hoo baankiin daleeyda kana maaliin daleeyda? Allah nama bareedaa addeen tarti. Alla harkaan gaddiisi mee addee dhiyoo tana eegdii. Bara harka kana baay'ee wanni jeyyeetti na kana qaqqabadha dhiisa kaamee ni lalaba. Waldallee na solloosee jira siin jedhu. Isaa badha bana bareedee bar niin qaqqabadha maal Waan na na tumaa siin jedhu jira waan akkanaa ta'e waan lallala. Ay, jaarsa kan nama tumaa? Addee waan nama tumaan dhageenya kaan. Mana jirtu sana jechuudha. Faakiyaa. Yaa oomee keeti maal godhi jirta hoo yangammaan tana? Namoonni jira lafa akka taa'e dadhabdee dhufteemi. Kanoo maaltu maal godhi jirta saati? Bas maal godhatti hin jiru gattaa jira. Baay'ee hoo kanallee. Hoo kaa kanallee maal dhaabbata saati? Deemi kaayi kottu kaa. Hai akkamii hoo nagaa? Akkam nagaa? Yaada kunoo. Alhamdulillah. Maali jirta noo? Nagaa qabnaa akkamate? Nagee bar guyyaa dalagattiin oola. Egaa eenyu siin jaanoo? Harma. Obsee naan jennu. Obseedha. Hai ijoollee ganda kanaati moo isiidhaafuu maal walii taatan? Obboleettii tiyya. Eenyu? Faakiyaan. Obboleettii kee moo? Obboleettii tiyya. Intala faakiyaa! Siin baanaa bara. Keessummaa rabbiin guyyaa keessaa si fide as deemkaa as alla asuma deemee guyyaa keessaa si fide meelaa waan fakkaatu fiddee as keessaa obboleettii kee as deemkaa faakiyaa barraan kottu fudhi mucoo fudhi gama mana siree keessa haa raftuti. Asuma oolchitee guyyaa guutuuti. Lakkii ammoo dhuftee baate. Usmaan amma dhuftee miti ati guyyaa guutuu bishaan burcuqqoo takkaan oltu kun ammoo waan takka finnee mucoodhaaf. Akkuma keetiin nama seeraati. Ati teetii hanga firoomsaan dhufuun nyaadhu jettee guyyaa guutuu akka taa'u. Fuudhiiti kalaas gamas geessiti nyaatee harkisiitee raffisa. Dhiifama gaa'ee ilaal mucoonni beektaa guyyarraa anaaf isin akkanumatti sirra walitti dubbachuu keenyaaf dhiifammaati. Ati miciyyuu matan akkamitti fiddee as keessaa hoo bakka tana naaf as nama akkami keessummaa akkana kana fiddee as keessaa osoo algaa guddaa kana qabnu. Waan rakkoo qabaatee maa gocha Wayi numaan fide mana numaan fide. Wayi Allah. Gumaaniin boo kee qabu. Wayi. Waa keessumaa bareeduun akkanaa ture isaanitti. Ambar keessa jaalalaan na booccisaa wayi mucoo barduu maal irraa qabame ooleti. Awwa isumaa hin tana mana fide yaa'u. Wayi ijjituna ijjitun sa eeguma eeguma carraan nama dabree nama waa agarte hoo maaluma abrii akkanaa sun sababa sababa ofirraa tatteenyurra wayyuu hiiknee taqabnullee mee amma silaa laal laal waa hedduu beekti laatu silaa amma tun caaluma jettee guyyaa guutuu algumarra naa ta'a olti osoo majliisni jiru wanni biraa osoo jiru osoo bakki keessa taphatan jiru sireerra takkaa sireerra taaree irraan buunee isa oolanii akkanumatti isa sireerra waan amrii of khayri. Ay, kun jaarsu way jaarsaa kun haadhumaa mi'a abbeeyti tiyya. Kun haadhumaa miti. Rabbumaa si kanne kana haadha eessuma akka tarkattee teenya. Kan keessumaa kun kana booyatu kan galgala ganama si ba'uun ooluti. Ati karaa nama kabajaa kanatti xixiqqoo kabajaa nama qaba homaan jettu. Namaa kanatti nama kabaja yaabsee teenya. Homaan jettu karaa namaa kanatti wallaahi akka ajaa'iba namaan kabaja. Duba dubbiin namni takka addee dubbiin iyya karaa biraatti tafteen isaa dhiiroo karaa biraatti tafte dubbiin. Haykeelee gurbaa walleen karaa biraatti laafaadhaan sakaa'imaan isin gammachiisne. Maadii si yaabsee teenya anumaaf beeka tanaati. Meedii si maal jettu? Awo zaan geemii tiyyaan geenye isa sa'arra way arra maaliin geemii maaliin taphadhaa miti. Ilmaa kun ota bombii dhooftuu naaf itti sirriirra na naa afte booyiti. Afata biraaf naaf itti warra tanaati. Yaa keetis mee nagee bobbeeti keetiin itti deemee irraa tana. Sa jaartiin biyya maalumaa beeti miskiinaati yaa kee. Obboleettiin asiin haarabtu atiin seerra fijeetu kan kaa. Ah akkasiiti meetillee yaa kee. Nagayaan bobba'i bobbaa gaarii boroo gadi jala. Faatiyaa way keessummaa ammallee kanumatti hin jirtaati maaluma sa'aati mee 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 faayidummaatti maali mee keessummaa kanumatti isaan mee keessummaa kun hayyee nyaata nyaateeti. Nyaadhee. Nyaatee mi bishaan dhugdee duuba muydee. Ee mugee bar ee mugee. Yaa bara obboleettiin tee obboleettii yaa bara waan biraati siin lolu bar maal taate ol ka'ii tira fisa haadha obboleettii ammaan tanaati yookaan irra dhiisi kalaas maal taate sa. Maal Maaliin godhame? Maaliin godhaa maaliin irrafistu dila kana akkanatti teessee taate maal taate? Haasaa jirra gaa. Maaluma haasoftu dila kana michuu mugee naan jetti kunoo nyaadhee dhugee mugee. Dabarfachuu jirra. Nurraa dhiisi haa waan akkanaa tana guyyuu as deemi raffisi yoo waan naan raffisaa. Ani ati haaraftu. Maatii miti obsee teenya maali yoo muyitees kaa hojjumaa. Muyite haa noggumee kanatti himu jirti muyite. Hojjumaan haasaa Na hojjeta. dhaggeeffadhu laalamma. Na beektaa miti gaa nama lafi. Mi dhiifama gaa yaa kunoo akkanuma lallabsiisaa olti kunoo guyyaa guutuu iti. Mee kayti yaa achi dhaqi ilaalati ka'e. Ati achi dhaqi mee deemi deemi deemi. Anaatu tartiiba yoo wallaalte dhaqi. Tartiiba mana yoo deebisu wallaalte. Naannoo deebisaati yaa mee deemati deemi. Ah. Way gara madalagaa qabaa mee deemu haa deemiti. Rabbi naa deemi. Laala ati laala asumaan laala. Ati laala ati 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 laala. Ii ati laali laali maali mee maali kan toosan natti mikaa maali maal taate yoo? Duuba akka ati taatu an ni wallaale achi irra fedhe laal isi asumaan har'a raftu laal akkas ilaal ati laal wanta siin seenira yaa obsee teenya laal. Ayyee ayyee. Maal eeda isaatti rafi haa rafi. Tana tartiiban beekni rafi haa. Wayi anuma cabsee hallaaluma daahee eessa maaliin seena dhiiruun? Eenyu isa eenyu? Ati eenyu isa? Ati hin baane? Eenyu isa? Ati si? Maali ana firootee? Eenyu si yaame miti usii rafeeti usi rafi nurraa usi. Ayyee tuba maal ol taree? Ani isa achiin hin dhufaati. Achiin dhufu. Ayyee maal akkana gaate firootee? Maal akkana akka hantuutaa gaate? Laala asiin dhufu deema walaa waan biraatii miti. Asimaanii dhufu deema laa kun walaa. Faagaalee kun laala asiin dhufu deema walaa asiin. Lakkii kootu asii. أنا بليسي.